بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرائعه وحدوده، وعلى آله وأزواجه وجنوده، وبعد. Ummata kabajamaa, ummata ulfaataa, ummata seenaa, ummata seenaa waggaa 1000 duraa qabu, ummata ardii isaarra faanti sahaabaa rasuula rabbii dhaqqabde, ummata Arsii fi ummata Shawaa walumatti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Itti aansuudhaan, ummanni biyya isaa fakkaata, biyyillee ummata isii fakkaatti. Bishaan biyyee irra yaa'u fakkaata. Biyyeen inni irra yaa'u diimaa yoo ta'e, bishaan irra yaa'ullee diimaadha. Biyyeen sun yoo kalarii biraa qabaate, kalarima san fudhata bishaan. Ummanni ulamaa isaa, sheekota isaa, du'aata isaa fakkaata. Biyya hedduu deemnee faanni keenya bakka hedduu dhaqqabee, biyyoota yaamicha yeroo takkaatiin sagantaa qalbii fi ija nama guutu ulamaa fi majlisa isaanii jalaa dhagahee bifa kanaan qophaa'ee bahu naadiratti isinuma agarre. Rabbi isinii haa dabalu. Ijji budaa isin hin tuqin. Ijji haasidaa isin hin dimin. Ulamaa keenya daa'ii cimaa akka biyya Shawaa Bahaa naannoo kanaatti nu qabnu, har'a immoo akka Oromiyaattis nu qabnu, Sheekh Khaliil, akkasuma saahiba isaanii itti aanaa Sheekh Khadiir, ulamootaa fi du'aata isaanii wajjin jiran hunda isaaniitu Rabbi isin haa galateeffatu, ulfaadhaa, galatoomaa jedha. Itti aansuudhaan, mata dureen naa kenname mata duree bal'aadha. Mata duree silaa nama beekumsa qabu, nama ilmii guddaa bahara ilmii daaketti kennamu na kenname. Waa'ee barnootaati. Duraa barnootumatu isin baase. Guyyaa kana barnootatu bareeche. Tokkummaa kana barnootatu fide. Waa baratuu ilmitu fide. Gama waggaa 1400 fi gara 60 wayi of duuba yoo isin deebise, hunaaka jabal fi Makkata al-Mukarrama. Makkata al-Mukarramaa keessa gaara tokko jira. Gaarri sun masjida haramaa irraa kiiloomeetirii 4f wayi fagaata. Ol fageenyi isaa meetira 600 fi homaa homa. Gaara san gubbaa goda xiqqoo takka jira. Gonni sun afaan isii faallaa gara Ka'abaatti achi gara galtee jirti. Goda san yoo ol seentan nama shan malee hin qabattu. Guddateen nama jaha caala qabatu hin dandeettu gonni sun. Mucaa tokko ture, min banii Aadam, ilma namaa irraayi. Wulida fi Sahraa fi shicb Makkata al-Mukarrama. Haadha isaanii Aaminaa, abbaa isaanii Abdallah jidduu kan dhalate, sayyidu waladi Aadam Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam deesse Aaminaan. Shukran laha, shukran li Aamina, faqad wahabat waladan ghayyara wajha taariikh, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Mucaa fuula addunyaa kana jijjiire, Nabi Muhammadiin, dhuguma achite Aaminaan agalatoomtu. Gaafa umrii isaanii ijoollummaa wantoota irhaasaata jedhamuun Rabbiin ilmaan ijoollee biyya Makkaa irraa adda baase. Irhaasaata, mu'jizaa, karaamaa sadan kanatti qoodama. Mu'jizaan erga nabiyyiin ergame namaa kennama. Nabiyyii erga inni ergame ummata gabbahee kennamaaf. Irhaasaatni immoo osoo nabiyyichi hin ergamin, wayita ijoollummaa, osoo nabiyyummaan waxyiin ittiin godhamin, wantoota khawaariqul aadaa, waan amala ilmi namaa beekuu hin dandeenye, gochuus hin dandeenye, Rabbi kennaaf. San keessaa tokko akka wayita ijoollummaa gaafuma dhalatan nuurri qaama haadha isaanii keessaa bahu, maktuunan ta'ee dhalatu, kittaaname. Haati illee wayita himtu ulfi akka dubartii biroo cinqutti akkaanan cinqine jettee himuu. Erga ganda Xaa'if, ganda Haliimata Sa'diyyaa, ganda Banii Sa'dii dhaqan, barakaan ganda sanitti bu'uu, malaa'ikaan lamaan dhuftee garaa isaanii waggaa 8 tarsaastee opiraasoona godhuu, wayita isaan biyya Shaamirraa Meeysaraa wajjin galan gaara gaara gubbatti duumessi isaanii gaaddiseessuun malaa'ikaan kun hundi isaa irhaasaata jedhama. Waggaa 40 dura wantoota kanaan tura Rasuulli Rabbii. Bakka sharrii, bakka salphinaa, bakka xiqqeenyaa dhaqqabuu dhabuu, yoo ni deema jedhanii karoorsan gaggabanii achitti hafuu yookiin immoo rafuu. Bakka fokkattuu gaaf tokko dhaqa jedhanii Rasuulli osoo hin ergamin dura, bakka ummanni sirbaa bulu, osoo ergamummaan isaanitti hin geeffamin dura, osoo of hin beekin gaduma ciisanii achuman rafan. Wayita isaan hirribaa ka'an sagantaan adda gale. Bifa kanaan tikse Rabbi. Goda kana dhufan erga ummanni laaqamee sarara jiruu gadhiisee, Rabbii isa uume dhabee wallaalee, risaalaan Nabiyallaahi Iisaa alayhi salaam addunyarraa dhukattee ganda keessa nama tokko lama malee, erga sararri jireenyaa ilma namaa harkaa badee, shirkii uffatee namni shirkiidhaan jiraate, rifeensi mataan isaanii rifeensa cirachuu hin beeku, akka bineensaa qeensa guddisan, qeensa ciratuu hin beekan, janaabaa fi haydii dhiqatuu hin beekan, akka itti fuudhan, akka itti gurguratan, akka itti bitatan hin beekan. Gatiin haadhaaf abbaa, gatiin ollaa, gatiin ilmoo ofii lafatti rigamee biyyee irra deemame. Addunyaa kanaan dukkanooftee, addunyaa golgolooftee sarara jiruu gadhiifte, kana keessaa qilleensa bareeda fudhachuuf, waan ilmi namaa shayaaxiina wajjin oofu kanarraa fagaachuuf, goda gaara Hiraa'a jedhamu gaara san gubbaa bahan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waggaa 24tti intala waggaa 40 fuudhan. Isaa waggaa 24. Ulamaa'ni gariin 25 jedha. Intala waggaa 40 fuudhan. Khadiijaa bintu Khuwaylid. Isiin sun bassoo gudunfitee fi yeroo garii nyaata baay'isanii carqitti hidhatanii goda san gubbaa bahan. Wanni nyaata baay'isaniif nyaata isaanii irraa hafu. Warra re'ee tiisu gaara gaara Hiraa'ii gubbatti isaaniif nyaata kennan. Rasuuli Rabbii osuma hin ergamin durayyuu harki isaanii arjaa. Osoo isaan achi keessa taa'u jiran, halkan tokko Ramadaana 21 jijjiiramni seenaa dhufe. Goda kophaa galanii, gaarreen biyya Makkaa jinnii baay'ata. Nama sodaachisa, jinni nama kabala. Garuu Rabbi Nabi Muhammadiin ni eege jinni irraallee. Osoo isaan akkasitti taa'an gaaf tokko dakhala alayhi shakhsun laa ya'rifuhu wamaa ra'ahu min qabl. Namni takkaa isaan arganii hin beekne itti ol seene. Ol seenee nyam godheetuma qabe. Faqaal iqra, dubbisi jedheen. Takkaan dhageenye, nabiyyi takkaa iskiriptoo harka qabatee hin beekne. Nama takkaa chookii harka qabatee hin beekne. Nama takkaa nama waa beeku bira taa'ee hin beekne. Namni isaan takkaa arganii hin beekne ol seenee dubbisi yoo jedhuun deebiin nama dhiba. Kana wajjin qabaan qabaa miti. Hattaa balaga minni al-jahd. Haga lubbuun na dhuftetti na haguuge jedhan. Faqaal iqra, dubbisi jedheen. Faqaala maa ana biqaari, an nama takkaa dubbisee beekuu miti jedheen. Isaayyaas 29 na fakkaata, Sheek Najaa ni beekanii, dubbisi jedhamaan innis an nama dubbisee danda'uu miti jedhee deebisa jedhe. Kitaaba kam keessa jira? Matsaaf Quddus keessa. Jechuma Sahiha Bukhaarii keessa jiru Matsaaf Quddus keessa jira. Marraa saditti deebisee, faqaal bismillaahi irrahmaani irrahiim, iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Allahu akbar. Takkaa wantoonni silaa dursuu qaban kumaatama jira. Dura galma ijaari, mana ijaari, qabxii silaa gurguddaa hattaa tawxiidayyuu of keessaa qabu hin dursine. Maal durse jalqaba? Iqra, dubbisi. Min hunaa dubbisi jedhe. Waan dubbisu immoo hin himneef. Dubbisi jedhee balbala bane. Asitti ulamaan islaamaa maal jedhan? Shari'aan islaamaa dubbisi jedhee waan kana dubbisi jedhee adda baase hin jiru. Li'annahu sababni wanni dubbifamu waan daangeffamuu miti yoo ilmii Rabbii qofa keessatti ta'e malee. Ilmii banii Aadam, ilmii jinniin qabdu, ilmii malaa'ikaan qabdu keessa wanni dubbifamu hin daangeffamu. Li'anna wanni dubbifamu lama: masxuur wa manduur. Kan iskiriptoon boce, qalaman beeytaniimi, qalamni nuti amma tuffannee laallu kun, qalamni homaa nutti hin fakkaanne kun, meeshaan jalqaba Rabbi addunyaa kanatti uume meeshaa barnootaati. Awwalu idaawatiin khuliqat fil kawn, addunyaa keessatti meeshaan jalqaba uumame meeshaa barnootaati. Meeshaan barnootaa jalqaba maali? Qalama. Kafaa lahu sharafan anna Allaha aqsama bihi. Iskiriptoon boonaaf isan gaha jedhanii Rabbiitu ittiin kakate qalama. Nuun wal qalami wamaa yasxuruun ittiin kakate Rabbi. Iskiriptoon له رأس بلا عينين وصدر بلا يدين إن خط في القرطاس أنست له الناس ببكائه تتبسم الكتب jedha warri balaagaa warri waa haasawu. له رأس iskiriptoon mataa qaba بلا عينين ija hin qabu garuu nama ija qabu caala arga. وله صدر بلا يدين qomallee qaba garuu harka lamaan qabu warra harka qabu caala immoo harka nama cabsa. يشرب ولا يأكل waan nyaatu garuu hin dhuga gaafa waan dhuge fixateen kufa. إن خط في القرطاس yoo waraqarra gattaa'ee barreessuu eegalu qalamni أنصت له الناس ilmi namaa hundi jalaa callisa. ببكائه yoo inni boohe malee barreeffamni illeen seeqatu jedha boohicha isaatiin barreeffamni seeqata. Qalamni أركب الجيوش على النعوش waraana hedduu siree janaazaa yaabbachiise lafarraa fixee yoo murtii dabarsu ilma namaa halaaka. كم أسقط من دول moototii meeqa kuffise qalamni iskiriptoon moototii meeqa siree aangootti ol baase. به كتب القرآن وبه كتبت السنة وبه كتب ابن تيمية التدمرية والواسطية وبه كتب ابن كثير البداية والنهاية. علماء isaan taarika addunyaa kana nu dabarse iskiriptoo isaan qur'aanni Rabbi katabame isaan hadiisni Nabi Muhammad katabame isaan Ibnu Teemiyyaa waasixiyyaa nu katabe Ibnu Kathiir albidaaya nu katabe isaan fiiziksii fi keemistirii fi baayoloojii wanni addunyaan har'a ittiin sochootu kun guutuun katabame waan qalamni ilma namaatii ta'e. أبغض الناس إليه الجاهل iskiriptoon nama hunda keessaa ka inni jibbu eenyu beeytu? Wallaalaa jibba. فيقول له لا مساس harkaan nan qabatin jedhaa wallaalaan iskiriptoon. Qalamni yoo waa balleesse duuba deebi'ee sirreessa yoo dallane dhiiga gadi naqa yoo gammade immoo ilma namaa hunda gammachiisa. Sababa qalamaa lubbuun meeqa duniyaarraa halaakamte sababa qalamaa nama meeqa hidha seene waan qalamni dalage waan qalamni balleesse waan qalamni tolche yoo haasofne lafa tana nu dhiha. Kanaaf Rabbiin نون والقلم وما يسطرون اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق achi siqee maal jedhe? علم بالقلم jedhe. Akkuma amma dubbataa jiru qalamaan ilma namaa kana hunda wallaala keessaa baafne ilma namaa atamirraa qabee harga hanka gaalaaksii guddicha addunyaa gubbatti ol baase iskiriptoon. Akka gaafa kaan Obaamaan jedhe nuti atamirraa qabee hanga gaalaaksiiwwan gurguddaa kawnii addunyaa keessa jiran yuunivarsii guddicha addunyaa kana keessa jiru qorannee irra geenye jedhe wanni hagar'aa nuu galuu dide waan gurra lamaan keenya jidduu jiru kana jedhe. Maal inni? Sammuudha. Iccitiin sammuu hagar'aa addunyaadhaa galuu dide. Kanaaf meeshaan jalqaba ilma namaatii uumamee addunyaa tanaa kenname meeshaa barnootaati. Aayaan jalqaba aayaa 6236 keessaa أول قطرة من قطرات القرآن نزلت على قلب رسولنا صلى الله عليه وسلم آية maaliiti? Aayaan jalqaba samiirraa cobte ta dhufte aaya tamiin? Aayaa barnootaati. أول سباق wal dorgommiin jalqaba ilma namaatiin ala bahee jidduu ilma namaatii fi malaayikaa jidduutti gaggeeffame wal dorgommii kam? Wal dorgommii barnootaati. Nabiyyallaahi Aadam guddinaan malaayikaan caalu bareedinaan malaayikaan caalu ibaadaadhaan malaayikaan caalu wanti inni malaayikaa hundarra dhahee malaayikaa hunda hinjifatee wal dorgommiin jalqaba التي كانت بين أهل الأرض وأهل السماء التي كانت بين الإنسان والملائكة wal dorgommiin jalqaba warra ardiitii fi warra samii jidduutti gaggeeffame wal dorgommiin jalqaba ilma namaatii fi malaayikaa jidduutti gaggeeffame wal dorgommii beekumsaati barnoota. Nabiyyallaahi Aadam malaayikaan samii torban guutuu keessa jiran كلهم مع الجن حتى إبليس. فسجدت الملائكة كلهم، ملائكان هند آدمي سجود بؤن كبجأ الفين قداسا، حتى الملائكة سجود بؤن سبب برنوتاتي. سورة الرحمن ربين ويتجلقب بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن ما جاء القرآن علم، علم، علم القرآن. ما جاء التأنسي خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن رحمن ilma namaa qur'aana barsiise jedhe. Barnoota hin jalqabe wal haasawa. Ergasii maal itti aanse? Khalaqa, uume. Maal? Ilma namaa uumee ka'ee hoo ammallee maal godhe? Allama. Waan isin ajaa'ibu jidduu kanaan nama jira. Xiinxalaa jirtaniimi? Khalaqa al-insaan awwalli allama, boodarrallee allama. Maaltu marse ilma namaa? Awwalii fi aakhira isaa maaltu marsee argame? Barnoota. Allama, barsiise jedhee, uume jedhee, barsiise jedhe. Jidduu kana maaltu jira? Ilma namaa jira. Ilma namaa ka marse maal ta'ee argame? Barnoota. Waan isin ajaa'ibu qur'aana keessa jechi barnoota jedhu yookiin afaan arabiitiin ilm, aynii fi laamii fi miim, qubee sadi. Qur'aana keessa meeqa jira beektu jechi barnoota jedhu? 773. Qur'aana keessatti jecha ilmi jedhu qofa, rabbi barnoota ka jedhu qofa bakka 773 lafa kaa'e rabbi. Kitaaba barnoota har'a kitaabni addunyaa gubbaa jiru gara 100,000,000 fi gara 30,000,000ti kitaabni addunyaa jiru. Kitaabban addunyaa kana guutuu osoo walitti qabdee aayaa takkittii qur'aana keessa jirtu madaala. Li'annahu kalaama makhluuqaati. Qur'aanni hoo kalaama khaaliqaati guututti. Aayaa takka madaaluu hin danda'u kitaabni addunyaarra jiru guutuu. Rabbiin akkuma rasuulli hadiisa keessatti jedhan sallallahu alayhi wa sallam, man lam yatafaqqah laa khayra fiihi jedha rasuulli. Namni waan baranne khayri man qabu jedha rasuulli. Dubbii fixanii bara. Man lam yatafaqqah laa khayra fiihi. Dubbii fixanii bara. Namni waan baranne, namni barnootaa bakka hin qabne, namni barnoota isa biratti gatii hin qabne khayri man qabu jedha rasuulli. Namni khayri hin qabne maal qaba? Maal qaba namni khayri hin qabne? Sharrii qaba. Ka bakka hundatti wallaalaan ilma namaa gaccabsu, hojii gadhee dalagu, hawaasa tuffachiisu, hawaasa qaanfachiisu, balbala milkaa'inaa hunda fuuldura dhaabbatee dhakaa ta'ee cufu wallaalaadha. Akbaru musiibatin fi dunyaa aljahlu waljuhalaa. Musiibaan guddoon addunyaa tanaa akbaru min azzalaazil walbaraakiin, hattaa kirkira lafaa ka caalu, lafti kirkiramuu ka caalu, voolkaanoon lafa keessaa dhohee ibiddi ilma namarra garagaluu ka caalu, bishaan samii gubbaa lafa dhahee ilma namaa lafarraa barbadeessuu ka caalu wallaala. Wallaalli ashna'u wa abshac min albaraakiini wazzalaazil. Musiibaan addunyaa tanatti dhufte hundi karaa wallaalaatiin dhufti. Ka beekullee maan baranne garuu wayta waan beeku san wallaalu karaa saniin nutti dhufti. Balballi akka gaafa Salaah Addiin Al-Ayyuubiin Masjid Al-Aqsaa banuudhaaf. Masjid Al-Aqsaa ni beeytaniimi? Gazzaa. Mee namni Gazzaa beeytan harka baasa. Akkasuma nama afur moo shan qofa beeka jechuu Gazzaa. Gazzaan beeytanii? Falasxiinii. Falasxiin gaafa biyya san banuu deemu, gaafa garaan har'allee garaan dubartii Gazzaa dhiiruma oomishaa jira, ka akka Yahyaa Sinwaar fa'a. Rahmatullah alayhi, dhiiruma oomisha. Bakki akka kitaaba inni barreesse tokko jira, Ashawk wal Qurunful jedhee barreesse Yahyaa Sinwaar rahmatullahi alayhi. Qoree fi qurunfudii jedhee kitaaba barreesse. Maqaan kitaabaa qoree fi qurunfudii jedha. Rabbii wal biratti adaamii fi agamsa jechuudha. Rabbiin wal bira ka'a adaamii fi agamsa. Ummata jallataa biratti ummata mataa jabaatu Rabbi biratti oomishe. Ummata Gazzaa Rabbi isaan haa nassaru. Gaafa biyya san banuuf deemu Salaah Addiin Al-Ayyuubii waraana isaa qorate. Waraana isaa ka qubsiisee boru waraanatti bobbaasu deemu qo'ate. Dukkana dukkaana dhadhaabamee jirutu jira. Dukkaana san keessa waraanatu rafa. Salaahuddin Al-Ayyuubiin rahmatullahi alayhi keessa deemee wayita lallaalu dukkaanni banee yoo inni laalu dukkaana garii keessa waraanni Qur'aana qara'a. Dukkaana kan itti aanu illee banee laale. Waraanni maal dalaga? Dikrii godha. Dukkaana achi aanu illee banee laale. Waraanni leelii salaata. Osuma akkasitti fattashuu keessa deemu dukkaana tokko sagalee wahiituu dhabe, ifaa wahii keessaa dhabe. Yoo inni banee ilaalu dukkaana san keessa waraanni rafaa jira. Min hunaa ta'ti al-haziimaa jedhe. Bakki nu cabnuun bakka rafan kanaani jedhe. Bakka raf hirribni dhufe kanaan agarteen asiin dubbiin cabna jedhe bakki nu cabnu. Cabiinsi addunyaa kana mudate hojiin gadhee fofokkattuu ilma namaa rakkisu boochisu godhamu hundi karaa jaahila wallaalaatiin nutti dhufa. Kanaaf musiibaan, hongeen guddichi dhala namaatti bu'u, hongee lafa qofa irratti bu'an sehinaa. Hongeen mataa namaatti bu'u wallaala. Namni hongee saharaa gammoojjii mataa isaa ka akka gammoojjii baqaqee awwaara'e, ka ilmiin keessa hin jirre, jiini ilmii keessa hin jirre, baadhatee mataa isaa duwwaa socho'u rakkina ardii tanaati. Hadiisa keessa Rasuulli hadiisa Abu Muusa al-Ash'ariin gabaasan Rasuula Rabbii irra sallallahu alayhi wa sallam sahiha Bukhari Muslim. مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها أرض نقية قبلت الماء وأنبتت العشب والكلأ الحديث Rasuulli hadiisa kana keessatti dubbii ajaa'ibaa dubbatan. Fakkiin Rabbi anaa fi beekumsa ergee beekumsaaf qajeelumaan na ergee jedhan. Farraqa bayna al-hudaa wal ilm. Barnootaa fi qajeeluu adda baasan Rasuulli. Sababni maali beektu? Namni qajeele hundi nama baratee miti. Namni barate hundi yookiin qara'e hundi nama qajeelu miti. Barnoonni akka Sufyaan Athawriin jedhe, ilmiin akka rooba samiiti jedhe. Ilmi namaa akka biqiltuu lafaati jedhe. Bishaan samii wayita roobu. Rabbi bishaan Arabni bishaan kana wayita waamtu maa jettee waamte. Maa jechuun harfiin Hamzaa sun zaa'idaadha, tirfiidha. Asliin isaa bishaan maadha. Maa jechuun afaan Oromootti maali jechuudha. Arabni maaliif bishaan maali jetteen beektu? Bishaan kana Rabbi waa sadi dhooggate. Bifa hin qabu, dhandhama hin qabu, foolii hin qabu. Bishaan osoo foolii qabaate wanti addunyaarra jiru kun